Waa'ee magaalaa jannataa jaamtu sunirraa hin dhiyeessuudhaa deema insha Allah. Warra jannata sunin Rabbiin badhaase Rabbiin waa godhu. Wanni muhaadaraa tana filadheef tafaa'ula guyyaa duraatiin walitti dhufnee Rabbi jannata sun waa naqu jechuudhaafillee isiidhattillee tafaa'ula seenee fuulduraafillee yoonif Rabbiin umrii nu dheereeyse muhaadaraa magaalaa ibiddaa jaamtu boodarraan isinii dhiyeessuun oolu insha Allah. Rabbiin warra kheyriidhaan achi nafeen nu waa godhu. إخواني وأخواتي في الله، obboleeyyan kiyya ka muslima taatan, ka dargaggeeyyiidhaa kaas jirtan, dura waa'ee magaalaa jannataa taniin dubbadhe tanarrattiin isin waa xiqqoo dubbachuu barbaada. ففي صحيح الإمام مسلم عن أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه أن النبي صلوات الله وسلامه عليه قال: إن في الجنة لسوقا يأتونها كل جمعة فتهب ريح الشمال فتحثو في وجوههم وثيابهم فيزدادون حسنا وجمالا، فيرجعون إلى أهلهم وقد ازدادوا حسنا وجمالا، فيقول لهم أهلهم: والله لقد ازددتم بعدنا حسنا وجمالا، فيقولون: والله وأنتم ازددتم بعدنا حسنا وجمالا. رسول كenya عليه الصلاة والسلام waa'ee magaalaa tanarraa gun odeessu kana jaa. Jannata Rabbii sun keeysa magaalaa takkaa jiraa je. Magaalaa sun guyyaa jum'aadhaa dhaqanii je. Warri jannataa guyyaa jum'aadhaa magaalaa san dhaqa. Hoggaa san duuba qilleensi tokko kaatee bubbifti. Hoggaadha bubbifte duuba kaateeti fuula isaaniitii fi huccuu isaanii keessatti waan akka haxiraa urgaa'u tan ammaas akka kophee listiroo bira geessanii haareetti isiirra dibanii bareechaniitti nama bareechitu isaan kaaftee fuula isaaniitii fi huccuu isaanii tanarra dibdiija. Hogguu kana bareedinaa fi qooqoomina idaatan hoggaanii fi warra isaaniitti galan, warri isaanii kin isaaniin jedhu duubaan beerri isaanii ka huurul caynii keessa jiru kun wanni isaaniin jedhu: "Yaaboo, wallaahi Rabbiin kahannee eeganu biraa deemtan booda isin bareedina bareedaattanii nu dhuftanii" janiin. Hogguu kana isaanis janiin isaan sanis waan Rabbiin booda hallee bareecheef jecha, "Wallaahi waan qofaami isinis bareedina idaattanii maali" janiiti. Guyyaa jum'aadhaa qofa, guyyaa jum'aa jiru hunda akkasi dhaqanii magaalaa san keessa dhaqanii je. Magaalaa tanarraa Ibnul Qayyimul Jawziyyaa janii rahimahullahu ta'aalaadha, darastichi Sheekul Islaam Ibnu Taymiyaadha, isaan lachuutu Rabbi jannataan haa qananiisu, kitaaba tokko kan nuuniyyaa je'ee kaaye, walaloo nuuniin dhumtu je'ee ta kaaye keeysatti waa'ee jannataa tanarraa akkana jedha: يأتون سوقا لا يباع ويشترى فيه فخذ منه بلا أثمان، قد أسلف التجار أثمان البيع بعقدهم في بيعة الرضوان. لله سوق قد أقامته الملائكة الكرام بكل ما إحسان، فيه الذي والله لا عين رأت كلا ولا سمعت به أذنان، كلا ولم يخطر على قلب امرئ فيكون عنه معبرا بلسان. يا من تعود عنه بالسوق الذي ركزت لديه راية الشيطان، لو كنت تدري قدر ذاك السوق لم تركن إلى سوق الكساد الفاني. أكن جاء شيء تقول ربي رحمة إسافا قلو بل ربي مقالا تكك أباهي مقالا إسي خيزتي مقالا إسي سن كيستي هودون bitiidhaanii fi gartee gurgurri hin jirre, kannuma fudhachuu malee maallaqaan hin fudhanne. Qad aslafa tujjaaru, naggaadeen jannata sunii duruu dabarsite maallaqa guyyaa sun bitattuun addunyaa irratti dabarsan, guyyaadha waan Rabbiin jaalattu dalagan sun dabarsan. Wallaahi Rabbiin jannata keessaa magaala qaba kan meeshaa siidhaa maleekaadhaan fidaa ji'ee waan gaggaarii hundaa'u kan waan qalbiin namaa feetu hundaa'u fidan. بر فيه الذي والله لا عين رأت، والله جنة سن كيس بر وان اجي تكان اركني جرا، والله وان تكا غر اللين هندغيني جرا، وان قلبي ilma namaarra illeen dhufini jira. Silaa takkanaati jennee bakkasii himnu, yaa nama magaalaa san dhiisee ta sheeyxaanaati jijjiirrate, osoonii fi waan achi keessa jiru beeyte meeshaa qananii addunyaadhaa tan yeroo xixiqqoo dhadhumtu tanatti hin jijjiirtuu ja. سنيف رسول عليه الصلاة والسلام حديث سيئ خيزة كرجو: ألا إن سلعة الله غالية، ألا إن سلعة الله الجنة. ألا جاب الربين mee guurii gurraa guurradhaa, qalbii bakka biraatii as deeffadhaa, dubbiin jabduudhaa dhaggeeffadhaa. Inna silcata Allaahi gaaliyaa, meeshaan Rabbii qaalii ta'uu hubadha. Alaa inna silcata Allaahi aljanna, meeshaan Rabbii tan qaalii taate sunis akka jannata taate akeekkadhaa nuun jaa Rasuul alayhi salaatu wassalaam. Tanumarraatti deebi'emmaa sheeytichi imma dubbanne Ibnul Qayyim kun akki ni jedhu: yaa silcata arrahmaani lasti rakhiisatan bal anti gaaliyatun ala alkasalaani. Yaa silcata arrahmaani laysa yanaaluhaa بالألف إلا واحد لا اثنان. يا سلعة الرحمن ماذا كفوها إلا علو التقوى مع الإيمان. يا سلعة الرحمن سوقك كاسد بين الأراذل سفلة الحيوان. يا سلعة الرحمن أين المشتري فلقد عرضت بأيسر الأثمان. أكن جاء رسول عليه الصلاة والسلام: يا ميشا رحمن أتي وارخ شامتي نما إففة بيتي أتي قاليدا. يا ميشا رحمن nama kuma keessaa tokko malee kaswaasi harkatu hin jiru. Yaa meeshaa Rahmaan, ati waa namar sodaa Rabbiitiif imaana qabu malee kasiin malu hin jiru. Yaa meeshaa Rahmaan, magaalaan tantee nama gowwaa bira gaccabtee jirti. Yaa meeshaa Rahmaan, gatii salphoodhaan nu dhuftee eenyummaa si bitataa jeet irra dubbatee jira. Ikhwaani, obboleeyyan kiyya, yaa obboleeyyan muslimaa, mee eega magaalaan jannataa tana taate maaliin bitanna? Reefu dhageessanii jirtan maal jecha jiru? Meeshaan jannat maallaqni isiidhaa duniyuma tanarra dabre malee waan haarayatti achitti maallaqaan hodhoo kan janii bitatanii miti jenne. Arra waan jannata saniin bitatan, waan xaa'aa Rabbii jaamu sanirraa walii tuttuina. من منكم يريد أن تدع له الملائكة أجنحتها ردا بما يصنع فعليه بطلب العلم لوجه الله عز وجل. Namni malaayikaa waan inni jaalatu waan inni dalagu sun jaalachuudhaaf googlaasiidhaa haala kana keeysu ani irraan deemaa kajawu, namni akkas kajaalatu ta'e barnoota ilmii shari'aadhaa fuula Rabbiitiif jechaa deemee haa baratuu hija. Namni dachiinii fi samiin, ammaas wanni dachii samii keessa jiru, hattaa qurxummiin bishaan keessa jirtulleen haa araara manaa kadhattuu namni barbaadu barnoota haa baratuu jee ilmii diin Rabbii haa baratu. Namni ammaas badii ballee isaan tiyya haanarraa haqamtu, darajaan tiyya jannata keessa haanaa ol fuudhamtu. Namni kan akkana kajeelu ta'e wudu'a yeroo lubbuun jibbitu haa guuttatu hiija. Ammaas kara masjiidaa deemuu haa heddummeessuuja. Yeroo salaataa hoggu salaata takka salaate yeroo taan ammaas masjiiduma keessatti haa eeggatuuja. Salaatullee haa jabeessuuja. Umraallee haa heddummeessuu hiija. Namni ammaas guyyaa qiyaamaadhaa hulaan jannataa haanaa banamtuu saddeettanuu tafeet irraa seenii haanaan je'amuu barbaadu. Hogguma wadda'ate boodaan kunoo zikrii xiqqoo tana haa je'u: أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين. تنما يدميسو هقو ودات بودان أكنا هاجويجا. أما زيا أبلي يمكي يا شباب، نمن ماس تبتبي يوخين كوكوبين كوبيسا جنة خيسا هانا رقمتو هي جالتو. نمن كسن جالن ويجرا yaaboo, namni kan akkas jaalatu ta'e hogguma waddaate boodaan rakaa lama haa salaatu hiija. Ammaas namni badii balleessaatiyya Rabbiin aanaa dhiisuu hi barbaadu rakuma lama kee salaatee rakaa sun keessatti qalbiidhaan waa takka naasaa'iniija. Namni ammaas insiinii fi jinniin dhayni dhagaanii fi mukni guyyaa qiyaamaa ragaa haanaa bahanii jaalatu haa azaana Rabbii azaana yeroo salaataa kana haa azaanuu hiija. Namni ammaas Rabbiinii fi maleekaan rahmata haana rabbuusanii barbaadu salaata saffii duraa itti haa salaatu, karaa mirgaas itti haa salaatu, nagiyaa rahmata Nabi Muhammad irratti alayhi salaatu wassalaam haa heddummeeffatuu hiija. Ammaas namni badii balleessaan tiyya du'ii fi taganaa haanaa dhiifamtuuf jaalatu, namni jira namni jaalanne wayii jiraagaa. Namni kan akkas jaalatu ta'e Ramadaana haa soommanu, Ramadaana halkan saatii isaa dhaabbatu, halkan Leelatul Qadriitii isaa dhaabbatu, haala Rabbi irratti isaabbataa taheen, haala ammaa sawaaba Rabbiin naaf kannaatti amanaa taheenii. Ammaas akkini jiru: namni rakaa lama salaatuu fadhu ta duniyaa tanaa fi waan duniyaa tana keessa jiru irra ta caaltu rakaa lamaan subii duraa sun haa salaatuu hiija, sunnaa subiidhaa san. Ammaas namni du'aa'ii Rasuulaa takka alayhi salaatu wassalaam harkachuu fadhu, nama tokko kan Rabbi rahmata haa godhuuf jee kadhatee jira, rahmata du'aa'ii Rasuulaa sun keessaniin seenaa namni barbaadu kunoo waan inni jee tana haa dalaguu hiija, tan irraan rahmata namaa kadhate. San maali? Rakaa afur asriidhaan duratti haa salaatuu je. Ammaas akkasumatti warra isaa halkan salaatatti haa jammeeysu. Yoonii fi isiin didde haa bishaan itti naquu je. Isiinis isa salaatatti haa jammeeysitu. Yoonii fi inni dide haa fuulatti bishaan neeyxuu je. Ammaas yoonii fi waa gurguree fi yoo waa bitate hin jajjabeeysinii haa laaffisuu je. Ammaas namni magantaa rasuula harkachuu fadhu salaatu wassalaamii guyyaa qiyaamaa namni magantaa rasuula harkachuu barbaadu eega azaaname boodaan اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت محمدا الوسيلة والفضيلة وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته. دعاء تنها جبيسو هيجا. أما akkasuman يا رحمة نبي رت عليه الصلاة والسلام galgalaas taraa 10 ganamaas taraa 10 haa buusuu hiija. من منكم يريد عهدا عند الله, namni rabbi bira ballama kaayyachuu fadhummaas akka rabbiin isaa araaramu ballama namni rabbi bira kaayyachuun feene wayi jiraaga. Namni suni salaata shanan irratti haa tiifatu, rukuuca isaa guutuudhaan, sujuuda isaa guutuudhaan, khushuuca isaa guutuudhaan ija. Ikhwaanii, yaa obboleeyyan kiyyammaas, من منكم يريد namni ka barbaadu tehe badii balleeysaan isaarraa haqamuu salaata shanan haa jabeeysuu hiija. Ammaas akkasumatti namni jecha tokko dubbachuu barbaadu, jecha maleekaan jaalala isaatiif naa kataba naa katabaadhaan itti wal dorgomtu, jecha akkasii tokkoon ja'a namni ka barbaadu ta'e, hogguma imaamni سمع الله لمن حمده je, ربنا ولك الحمد حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه, du'aa tana haa ja'uhii. Namni maal jannata keessa darajaa naanaa ol deemtuu barbaadu salaata jammaa haa jabeessu, cilmii haa jabeessu, karaa rabbii keessatti haa qabsaa'u. Akkasumatti وإطعام الطعام وإفشاء السلام, akkasumatti maas dhabaa nyaachisuudhaan, salaamtaa facaasuudhaan, rahima maxxanfachuudhaan, halkan yeroo namni rafu quraana qara'ee salaata salaatuu tana haa jabeessuu jedhe. من منكم يريد أن يكتب له ثواب قيام الليل كله ja. Namni maas waan takka yoonii fi dalage akka nama halkan guutuu dhaabbateetti rabbiin sawaaba hanaa katabuuhii barbaadu, waan takka jiratan yoonii fi isii dalagde akka nama halkan guutuu dhaabbatee dirsii dalagu rabbiin sii katabuu sun dalagii ja. San maal jennaan, ishaa'iidhaa fi subii jammaadhaa wajjiniin salaatii ja. Ammaas kitaabban cilmiidhaa, kitaaba diinis dubbisii, qaceello muxaaliyaa jabeessii ja. والإكثار من ذكر الله, ammaas zikrii rabbiitiis jabeessi. Ammaas haala tolii ja namaa wajjiniin hoggaanii fi jiraattu namni sirraan ho'ini ber ilmi namaa kun je haala toluu kanaan waan namni halkan dhaabbachaa bulee guyyaa soommanaan oolu ittiin dhaqqabnetti dhaqqabaa ja. من منكم يا إخواني, yaa obboleeyyan islaamaa, namni maas isinirraa ka barbaadu tehe badii balleeysaan isaa wanni dabarte hundi isaa araaramamuu namni fadhu, aamiin haa hoggaanii fi imaamni salaata keessa ولا الضالين jee aamiin jeesan aamiin haa wajji jawwii je. Namni aamiin isaatii fi ta maleeykaadhaa wal gaxxamte rabbiin dilii isaa ta dabarte hundani araaramaa fiihi ja. Namni salaata tokko kan salaanni sun salaata 100,000tti naa lakkaawamaa, salaata 100,000tti kan hisaabamuuf salaatuu barbaade masjidul haraam keessatti haa salaatuu hiija. Ammaas namni galata akka nama umraa dalagee, sawaaba akka nama umraa godhee ni harkadhaa ka barbaadu ta'e, rakaa lama taatu, rakaa afur taatu masjida qubaa keessatti haa salaatuu hiije. Namni maas asuma taa'ee akka nama hajjii dhaqee akka umraa godhee namni sawaaba akkasiitiin dalagadha haja'u ta'e, salaata subiirraa hoggaanii fi behe ilaa hamma barii ilaa hamma aduun baatu idduu bakkuma sun taa'ee rabbi haa zakkaruu hiije. Hoggaa aduun baatee waa xiqqoo ol deemte booda ol ka'ee rakaa lama haa salaatuu hiije. Namni sunis hajjii islaaminaadhaa tana isaaf hin guunne malee, tana geenyaan tana goonaan umaa hajjii taan irraa naagee jechumaa tun teenye malee hin taane malee sawaaba akka hajjii sunii tirkataa jee duuba namni sanees. من منكم يريد أن يبني الله له بيتا في الجنة, ammaas namni rabbiin jannata firdoosi keessatti mana isaa jaaruu kajaalatu ta'e, arra mana rabbiif jecha masjida haa jaaru. Ammaas rakaa 12 guyyuutu salaata ka sunnaa salaata fardii booda deemtuu fi dura deemtu guyyaa keessaa 12 halkanii guyyaa keessaa haa salaatuu hiije. Namni maas akka yoonii fi jiraate rabbiin isa razaqu, yoonii fi du'e immoo akka rabbiin jannata isaa kannu sunirra rabbi waasii aansifachuu yoonii fi barbaade, waasinnatiin rabbii gartee gaafa furamiin qabdu Namni sun hogguma mana isaa seenu assalaamu alaikum warra isaatiin haa jedhu ija. Namni hogguunii fi mana isaanii seenu mana haadha abbaa isaa haa taatu, manuma isaa kan ifi ijaarrate haa taatu, assalaamu alaikum jechaa seene. Namni sunumaa Rabbiin akka yoon ifi jiraate halaal isa razaqu, yoon ifi du'e akka jannata isa naqu waasinnata Rabbii hammate jechuudha. Ammaas kara masjiidaa deemuudhaa je. Ammaas akkasumatti kara Rabbii deemuudha je. Man minkum yuriidu nuura taamma yawmal qiyaama. Guyyaadha unzuruunaa naqtabis min nuurikum. Mee nu eegaa ifaa keenya qabsiifannaa guyyaadha munaafiqni muuminaan jedhu sanqa. Qiila irji'uu waraa'akum faltamisuu nuura. If booda deebi'aatii nuurri as hin jiru. Duniyaarraa deemaa barbaaddadhaa gaafa jedhaniin sun. Namni guyyaa sun iftiina nuura guutuu ka barbaadu tahe arra dukkana keessa kara masjiida Rabbii haa deemuu hiija. Ammaas namni guyyaadha aduun dirree qiyaamaatiin nama gubbaa dhaabbattu sun gaaddisa keessa taa'uu fadhe. Kunoo jara torban hadiisni hime kanarraa haa ta'u. Imaama ta'uu haa qaddalagu, dargaggeessa ta'uu yoon fi dargaggeeyyii ta'us ka ibaadaa Rabbii keessa guddatu. Yeroo lubbuun kara feete utaalisiin jettu kana diin Rabbiitiif jechaa hoogganamtee maasiyaa tantee shakaaltee qabdee jechuudha. Ammaas qalbiin tantee masjiida si hidhamuudha. Ammaas nama yoon nama lama kan Rabbii jechaa wal jaalatee jaalaluma sun irra walitti dhufee jaalala sun irratti addaa bahee jira. Hadura wal jaalate jee eega saddayyaane jechuudha lolaan. Ammaas nama intalti bareedina qabdu, ta warra tujjaaraa ammaas ta darajaa qabdu, kottu badii dalagi jetteeni Rabbiin sodaadhaa lakkii jee didee jira. Ammaas akkasumatti nama sadaqaa guunii fi sadaqatu dhoyfatee kannatu jira. Ammaas nama kophaa bakka namni hin jirretti Rabbii isaa zakkaree hoggaanii fi Rabbii isaa yaadatee imimmaan gannan naquu jira. Nama yoonii fi qaantaa namarraa qabaatellee namarra laaffisee aboo gaafuma harkatte naa kannita jiru jechuu kan nama ol hin dhaabne. Kan yoonii fi fadhemmaas cinaa tokko sirraa dhiisee hammuma tokko naa kafalii jiru jira. Namni nama karaa Rabbii keessa qabsaa'uuf gargaaree sirna warra guyyaa qiyaamaa gaaddisa sun keessa taa'u guutumattuu wal mutahaabbuuna fillaahi fi zilli arshi rahmaan. Warri Rabbiif jecha addunyaa tanarra wal jaalate gaaddisa arshii Rabbii jala arshii rahmaan jala taa'aa jaa guyyaa sun. Yaa obboleeyyan kiyya kan muslimaa, namni arraan tana maleekaan yaa Rabbi isaa araarame, yaa Rabbi rahmata godhiif jettee du'aa isaa godhuu barbaade. Salaata irraa hogguunii fi bee salaata kana jidduu taa'eetuma masjiida keessa salaata eeggachuudha jaa. Namni ammaas Rabbitti dhiyaachuu barbaadu, namni Rabbitti dhiyaachuu hin barbaanne wayii jira. Namni Rabbitti dhiyaachuu barbaadu sujuuda haa heddummeessuu hiija. Namni guyyaa qiyaamaadhaa hogguunii fi Rabbitti dhaqe haa Rabbiin waan hin an jaaladhe sun waan hin an dalage sun jaalalaaf hin akkoflee barbaadeen haa Rabbiin naa kofluu barbaadu. Arra karaa Rabbii keessa qabsaa'uu haa taatu, sadaqaa haa taatu, salaatul leeylii haa taatu haa heddummeessuu hiija. Namni halkanuma tokkotti Rabbiin minal qaanitiina warra qaalii Rabbii godhe ji'e haanaa katabuu barbaadu. Aayata 100 galgala qara'eetuma haa rafuu hiijaa bar. Ammaas namni Rabbiin badiitiyya ta duraatii fi ta boodaa na araaramuu, dullattiidhaaf immas haarayaa isaa na araaramuu, ta dogongoraatii fi ta beekkaatiis haa na araaramuu, xiqqoodhaa fi guddoodhaas haa na araaramuu, taniin mul'isee fi taniin dhoysee isaa na araaramuu namni jaalatu. Tawbaadhaa fi istighfaara haa jabeessuu hiija araarama Rabbii kana Rabbi kadhachuu. Namni yoon ibiin du'aayii kadhadhe haa Rabbiin du'aayii tiyya naa qeebaluu barbaadu. Haalaaluma haa nyaatee dhuguu hiija. Ammas yeroo Rabbiin namaaf qeebala jedhamee dubbatame san tan akka gartee yeroo hiraabaa tana faa tan akka Laylatul Qadrii kana faa keessatti if biran taa'inii ija. Ammas namni Jum'aa kanaa fi kaan jidduu Rabbiin haa naa araaramuu hiika jaalatu tahe namni saniis Jum'aa hoggaaniif itti deemu. Jum'aa salaata Jum'aadhaatiif hoggaaniif deemu qaama isaa dhiqatee yoon ifi dhiiratee ammaas haxira godhatee ammaas akkasumatti hoggaaniif masjiida dhufe nama lamallee ka wal biraan taa'u ka adda hin baafne ka namarraan hin tarkaanfanne bakkuma gootaan isaan banaa taatetti haa salaata salaatee hogguunii fi imaamni khutbaa eegalerraa cal ja'uu hiija. Ammaas namni guyyaa qiyaamaadhaa ammaas namni Jum'aa kanaa fi Jum'aa kaan jidduu nuura fudhachuu barbaadu. Iftiina fudhachuu barbaadu suuratul Kahf guyyaa Jum'aadhaa haa qara'uu hiija. Namni ammaas hoteela tokko jira jannata keessa kan maqaa isaa Baaburrayyaan jedhaniin. Namni Baaburrayyaan sun irraa dhaqeetiin achi keessa bashannanaaf deemu soommana haa heddummeessuu hiija. Ammaas akkasumatti man minkum yuriidu an yughfara lahu fi awwali qatratin min damihi ija. Namni dura dhabii dhiigaa keessarraa buute irratti gartee Rabbiin haa araaramuu jedhu fadhu. Ammaas bakka osuma addunyaarra jiruu teessuma isaa ka jannata achi arguu namni barbaadu. Dhalaa huurul cayniidhaa 72 fuudhuu namni barbaadu. Azaaba qabriirraa eewalamee guyyaa qiyaamaadhaa rifaatuu guddoo sunirraa illee nagee bahuu namni barbaadu. Ammaas rabbiin subhaanahu wa ta'aalaadha mataa isaa gubbaa halooytaa maqaan siiraa taajul waqaar jedhamtu guyyaa qiyaamaa suniin badhaasa isaa kennuu namni barbaadu kan halooytaa sun qajjiisni tokkichaan siiraa duniyaa tanaa fi waan duniyaa tana keessa jirurra caalu. Ammaas namni aanaa isaatiifillee nam 70 aanaa isaa 70 magantaa guyyaa qiyaamaadhaa dhaabbachuu hajaalatu tahe arraan tana shahiidummaa irratti haa du'u. Namni shahiidummaa sunis ka qalbiidhaan jaal namni darajaa shahiidummaa sunis yoo ni dhabetti katti ka'u itti ga'uu hajaalatu tahe dhugumaan qalbiidhaan haa kadhatu ija yaa rabbi yoo shahiidummaa naa kanne jee yoo ni firaasha isaa irratti du'ellee rabbiin hin dhorku. Ammaas namni guyyuma tokko keessa rabbiin badii balleessaa isaa isaa dhiisuu barbaadu arafa ardul arafaa haa dhaabbatu haala if qaqqabaa taheen gama rabbii deebi'aa haala taheen. Namni ammaas nama guyyaa qiyaamaa magantaan haa dhaabbatuun barbaade jedhu qur'aanaa fi soommana haa heddummeessuu ija qur'aana qara'uudhaa fi soommana soommanuu isaan kanaan magantaa guyyaa qiyaamaadhaa dhaabbataafi. Mee magaalaa jannataa heddummina gellaala. Man minkum yuriidu bikulli harfin 10 hasanaatin namni qubee takkaan hin toltuu 10 baradhaa qaba harkadhaaf deemu qur'aana haa qara'uu ija qur'aana kana qubeen tokkichaan isaa toltuu 10 qabdi jecha jechaadhaan qabdi qur'aana haa heddummeessuu ija. Maasha Allah obboleeyyan kiyya mee magaalaa jannataa gellaala. Man minkum yuriidu an yunaha shayxaanu anhu ja namni shayxaan irraa fageeffamuu ka barbaadu tahe hogguma manaa boo'aa jedhu bismillaah tawakkaltu ala allah walaa hawla walaa quwwata illaa billaah du'aa'ii tana haa jabeessuu ija. Man minkum yuriidu an yucsama min fitnati dajjaal namni fitnaa masiih dajjaal irraa hin tiifama jee kasuun fadhu taate suuratul kahf kanarraa aayata 10 haa karaa du'aatii taatu karaa boodaarraa taatu haa haffazuu ija. Namni mana kiyya shayxaan hin dhiyaatinii ka barbaadu tahes suuratul baqaraa haa mana isaa keessa qara'uu ija. Guutumattuu shayxaan irraa hin tiifama namni kaja'uu tahes aayatul kursiyyii kana haa heddummeessuu ija alaal. Namni ammaas dalagaa yoo dhiifi isii dalage isum du'umaatiituu jannata seenuudhaaf isaa hafe malee jannata seenuu humaa takka hafneef dalagaa jedhamtu namni dalaguu barbaade hogguma salaatarraa bee zikirii aayatul kursiyyii haa taatu suuratul ikhlaas haa taatu qul huwallahu leela haa taatu haa qara'uu ija. Namni ammaas azaaba qabriidhaatii fi azaaba rabbii irraa nagayaan bahaanii irraa illee walamaa jechuu ka barbaadu tahe zikrii rabbii haa heddummeessuu ija. Namni ammaas rabbiin haa maleekaadhaan ana kanaan maleekadhaa jetuu ka fadhu tahe walit dhufee bakka takka kunoo kana waa'ee rabbii tana haa dhaggeeffatu zikrii haa godhuu ija laal. Man minkum yuriidu mee dhaggeeffadha ammaas namni laal guyyaa tokko keessatti toltuu 5 dalaguu barbaadu. Toltuun 5 sun maali? Shayxaan irraa tiifamuu, toltuun 10 isaa katabamuu, toltuun 100 isaa katabamuu, hamtuun 100 isarraa bu'uu, ammaas akka sawaaba nama ilmoo ilmaan Ismaa'il irraa 10 bilisoomsee harkatuu, ammaas ka guyyaa qiyaamaa nam tokko dalagaa akka isaatiin hin dhufne nama akka isaa dalage yoo kaa'uu ka isarra dalage yoo ni bitaate malee namni toltuu akkasiitiin dalaga jee taraa 100 laa ilaaha illallahu wahdahu laa shariika lahu lahul mulku wa lahul hamdu وهو على كل شيء قدير دعاء تنهاجه إيجا. أبليين كيا أماس من منكم يريد أن يغرس له في الجنة غراسا نمني جنة خيس ربي وإسا دابو خجالة ته فليقل أجو نمني جنة خيس ودابتشم فين نمجرا نمني سبحان الله وبحمده تنهى والدميس سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله جتشو تنهى الدميس هيجا. نمني ماس قيا تقوتي سواب لما قيرات غرغدا خنكا جارو أحد كان لمنين دلقا جنازة جلها ديمو rabbiin sababaa suniin ibiddarraa isaa fi ibidda hedduu hijaaba guddaa kana kaa'u namni dalagaa akkasii dalaguu barbaade hogguma rabbiin ilmoo hin ballaqin isarraa fuudhe ijoollee shafaadhaa tana haa obsee rabbi irratti hisaabbatuu hiija. Ammaas waan sadaqaa jaamu tana yoonii fi timira tokko qabaate addaa baqeessee cinaa tokko kannuudhaanillee yoon ifi taate haa rabbi sodaatu hiija. Ammaas guyyaa tokko karaa rabbii keessatti haa soommanuu hiija. Namni qabeenya isaa tiifachuu barbaade ammaas qabeenya isaa zakkumaa fi sadaqaa harraa baasuu hiija duuba rabbiitti isaafi. Ammaas namni dhugaatii takka wooma takka kanatti obaasee sababaa suniin rabbiin isaa araaramuu kajaalatu taate beeylada afaan hin beekne tana sareellee maan taane obaasee haa eebuu baasuu hiija. Namni rabbiin guyyaa qiyaamaadhaa rakkoo guddoo sun jalaa isa baasuu kajaalatu ta'e inninis rakkoo nama muslimaa addunyaa tanarratti haa furuu hiija. Namni ammaas Rabbiin addunyaa akhiraadhatti isarra laaffisuu ka barbaadu ta'e inni sunis nama liqii isarraa fuudhe ka qaanqaa itti qabu har'a laaffisuu hiija. Namni guyyaa qiyaamaadhaa badii balleessaa isaa Rabbiin isaaf araaramuu ka jaalatu ta'e isa sattaruu ka jaalatu ta'e falyustur musliman fi duniyaa inninis muslima addunyaa tanarratti haa dhoyse sottaruu hiija hamtu guuniif itti arge. Namni dalagaa takka yoonii fi dalage ta amata sawaaba amata lama waan dilii amata lama haa Rabbiin naa araaramuu ka barbaadu ta'e guyyaa ummanni ardul arafa oolu san guyya silaa baru iidi jansan haa soommanuu hiija. Namni dalagaa yoonii fi isii dalage tan amata tokkoo dalagu arkachuu fadhu tahees haa ashuuraa furnee isaa baatii muharramaa soommanuu hiija. Namni akka nama amata soommaneetitti haa Rabbiin sawaaba naa kajeelu naa katabuu ka kajeelu tahees ramadaana soommanee shawwaala haa jala oofuu hiija. Namni badii ballee isaatii yarraa akka guyyaa haadha garaa biheettiin deebi'aaf deemu tahees haa hajjii qulqulluu godhuu hiija. Ammaas akkin ijoo Rabbiin ijatiyyaan ijatiyya ibiddaan nan tuqinii namni ka barbaadu tahe arra Rabbiif jechaa sodaa Rabbiitiif jechaa haa booyuu hiija. Ija isaa sun ammaas haaraam irraa haa qaqqabatu hiija. Ija waan haaraam irraa qaqqabamuu dhabde ija gartee haaraam eegde ijji sun najifamtee guyyaa qiyaamaadhaa akka dubbatanitti Rabbiin bishaan ibidda jahannamiin dhiqaa jaan duuba ija san najjinaa jaliilu Rabbi irraa nu haa eewalu. Namni arra ijatiyya Rabbiin akkasitti ibiddaan nan tuqinii ka barbaadu ta'e arra haaraamumarraa akkasi ija isaa haa qaqqabatu hiija. Man minkum yuriidu an yubaacida Allahu an wajhihi innaar. Namni fuula isaarraa Rabbiin amna amata 70 haa ibidda nafa geessuu barbaadu guyyaa tokko karaa Rabbii keessatti haa soommanuu hiija. Namni ammaas miizaanni kiyyaa naa ulfaatuu ka barbaadu ta'e guyyaa dhaqa ilmaanii fi qabeenyi waa takka namaan goone nama qalbii qulqulluudhaan Rabbi dhufe malee subhaanallaahi wa bihamdihi subhaanallaahi alcaziim jechuu tana haa heddummeessuu hiija. Namni ammaas toltuu takka tan hoggaanii fi dalage toltuun 30 isaa katabamteetu hamtuun 30 isarraa buutu namni dalaguu fedhe alhamdulillaahi haanuma ja'uu hiija. Man minkum yuriidu an yaksiba kulla yawmin namni guyyumatti toltuu kumaan harkadha hamtuun kumtii hakumni haanarraa bu'uu ja'u subhaanallaahi tana taraa 100 haa ja'uu hiija. Inumaatu tanaa bootan. Man minkum yuriidu an yaksiba fi yawmihi miliyoona hasana wa tumhaa anhu miliyoona sayyi'a wa turfa'a lahu miliyoonu daraja falyaqul idaa dakhala suuqa. Namni laal hoggaan haa toltuu miliyoonni 1 aanaa katabamtu hamtuun miliyoonni 1 aanarraa buutu darajaan miliyoonni 1 aanaa ol fuudhamtu jannata keessa jechuu namni barbaadu ta'e maasha Allah namni tanan barbaanne nama jiraaboo. Namni kan akkas barbaadu ta'e hoggu magaalaa seene haa ja'uu hiija laal nuti mee magaalaa jannata akka cinaadhatti if biratti irra deemuudha jirru mee laala magaalaadhaas biruma jirra mokkana mokkanaami keessaa jirraami hogguma magaalaa seenu haa ja'u akkam laa ilaaha illallaahu wahdahu laa shariika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa hayyun laa yamuutu biyadihi alkhayru wa huwa alaa kulli shay'in qadiir. Du'aa umatana haa ja'u ije alfa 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 jeetii keessa alfa alfa jechuun miliyoona beeki kun kuma jechuun. Man minkum yuriidu an ya'tika fi yawmihi namni ammaas guyyuma tokkotti akka nama sawaaba ilmaan Ismaa'il irraa 100 bilisoomsee harkachuu kafadhu ta'e Rabbi haa qulqulleessuu hiija guyyaa tokko keessa taraa 100. Ammaas akkasuma namni baankii jannataa keessa waa kaayyachuu kafadhu ta'e laa hawla walaa quwwata illaa billaahi jechuu tana haa heddummeessuu hiija. Namni ammaas badii balleessaan kiyyaan irraa buutuu darajaan kiyyaanaa ol fuudhamtuu kaja'u ta'e salaantaa haa heddummeessuu ammaas yoonii fi dhukkubni tokko irra dhufellee haa obsuu hiija saniin sana harkatanii. Man minkum yuriidu an yumadda lahu fi cumrihi wa yuzaada fi rizqihi. Namni rizqiin tiyya haa naa ida'amtu umriin tiyyaa isaa naa ida'amtu ka barbaadu ta'e haadha abbaa isaatiif tolee rahima isaa haa maxxanfatu hiija. Namni rakkoo hundarraa furmaata barbaadu yaada hundarraa furmaata akkatti jalaa barbaadu ka ta'e Rabbiin bakka hin eegganne isa razaquu namni ka kajeelu ta'e istighfaara haa heddummeessuu hiija araarama Rabbi kadhachuu tana. Ammaas namni darajaa akka nama halkan dhaabbachaa bulee guyyaa soommanaa oolee darajaa suniin harkadha namni je dhalaa gartee jaarsirraa du'eef haa tolu miskiina dhabaadhaaf haa tolu hiyyeeyyii hin qabneef haa tolu ammaas haala haa tolu hiija. Namni jaalala Rabbii barbaadu waan Rabbiin ittiin dhufe waan Rasuulli alayhi salaatu wassalaam ittiin dhufe jala haa deemu. Ammaas wal yazur akhallahu fillah obboleessa isaa karaa Rabbii keessatti obboleeyyan wal godhatanii naa Rabbii jechaa bira dhaqee ziyaaru. Waliyasbir alaa balaa imlaa balaa rabbiin isa fide irratti isaa obsu duniyaadhaas dantaa dhabee isii tana sinqii akhiraadhaa haa godhatu. Walyuksir min assaalihaati yuhibbuhu mawlaahu waan rabbiin isaa jaalatu haa heddummeessuu hija. Jannata walakkaa jannata fadhu tahees nama obboleessa isaa ka dhukkubsataa gaa haa gaafatu moromaadhaas yoonii fi haqarrallee jiraate haa dhiisu ammaas akkasumatti haala isaallee haa toluu hija. Namni gaaddisa muka tokko jannata keessa ka jiru kan isa jala wanni bararu akkaan bararu gaaddisa isaa jala amma dhibballee yoo bararte jalaachi hin baane namni gaaddisa sun keessa deemuu ka jaalatu tahe eeybii mataa isaa malee eeftuma isaa malee eeftuma nama biraa eeguu haa rakkisuu hija alaal. Ammaas akkasumatti man minkum yuriidu namni rabbiin azaaba haanarraa fuudhu hamtuu xiyyaa isaa nasattaruu kafadhu namni tahe aara isaatii saayif qabu arraba isaatii saayif qabu hija. Namni rabbiin guyyaa qiyaamaa hurulee inni tan meeqaa meeqa fidee hamma feeturraa maratadhu haanaan ja'uu namni barbaadu tahe namni sunis aara isaa namarraa bahachuu danda'ullee yoo ni fite haa beekaatumarra dabree fi liqimsuu hija. Ammaas namni rabbiin samii keessa jiru sun rahmata isaa godhuu ka jaalatu ta'e inni kun nama lafa jiru kanaaf rahmata haa godhuu hija. Ammaas namni darajaa akka nama sa'u malee ka salaatee ka sadeqaa kan ittiin harkadha namni jee namni sunis nama lama ka wal dhabe haa wal taasisuu hija. Ammaas namni guyyaa qiyaamaa rabbiin fuula isaarraa ibidda deebisuu ka jaalatu ta'e inninis naamusa obboleessa isaa kan namni cabsuudha jiru duubarraa haa deebisuu hije bakka ifee dhaga'utti. Ammaas namni imaana isaa ka guuttachuu jaalatu ta'e rabbiif jecha muslima jaalatee rabbiif jecha kaafira haa jibbuu hije. Rabbiif jecha waan rabbii keessa kannee rabbumaaf jecha maasiyaadhaa kan nuu haa dhabuu hije. Namni ammaas mi'aa imaanaatiin harkadhaa ka barbaadu ta'e mi'aa imaanaatiin harkadhaa namni barbaadu ta'e haa rabbii fi rasuul waan biraa hundarra jaalatuu hije. Ammaas nama rabbitti amane tokkos rabbumaa jecha haa jaalatuu hije ka dhimma biraatiif hin jaalanne. Ammaas eega rabbiin diin kana isa qabsiisee karaa badaarraa isa as isa deebise karaa badaa sun keessatti deebuu akka ibidda keessa cuuphamuu jibbutti haa jibbuu hije. Namni maal dhandhammii imaanaatiin waan akka taate laalee dhandhamaa ka barbaadu ta'e rabbi rabbummaaf jaalatee islaaminaa amantiidhaaf jaalatee nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaamii nabiyyummaadhaaf haa jaalatuu hije. Namni yeruma xiqqoo takka keessatti laal waan soqontii lama sadiin geenye keessattiin toltuu soddon dalagadha jedhu namuma islaamaa tokkotti guuni fidhife assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu haa jedhuunii hije. Namni jannata keessa akkasi gara gaggaluu ka jaalatu ta'e muka nama muslimaa azaa gootu karaarraa haa deemsisuu hija. Namni ugguma takkattiin ammaas toltuu 100 dalagadha ka jedhu ta'e cittoo milkii haa ajjeesuu hija. Ammaas namni mucuca tiyya rabbiin guyyaa qiyaamaa haanaarra dabruu ka jaalatu ta'e namni tokko guunii fi waa isarraa bitee seenaaye haa deebisuu fi hije nama sunnarraa deebisu gujeenarraa deebisuu je nama akkasitti deebiseef sun rabbiin mucuca isaa guyyaa qiyaamaadhaarra deebi irra dabraaf ijaa duuba. Man minkum ammaas namni rabbi waasii yaammachuu barbaadu akka rabbiin isaa if qabu haa rabbiin naa if qabu namni barbaade waan arraba isaa waan hidhii isaa lamaan jidduu jiru arraba waan ammaas miila isaa lamaan jidduu jiru fagaara rabbiif jecha haa if qabu hije san nama san rabbiin isa addunyaa akhiraa if qabeefi. Namni ammaas rabbiin guyyaa qiyaamaadhaa qaama isaa keessa nuura guutuudhaa godhuufii barbaadu tahe haa wuduu as guuttatu yoonii fi arriin itti baatellee arrii sun akka waan gurraattiidhaan qalama gurraacha kan dibnee ja haa namni nama xiqqaadha na se'u jee ammaas haa akka ofirraa buqqiseen darbinee ja yoonii fi diimaa faadhaan waan hinnaa faadhaan yoonii fi godhe malee laal namni islaaminaa keessatti arriin itti dhufte guyyaa qiyaamaa arriin sun nuura isaa taatii ja saniifuu gurraattiidhaan hin godhin qalama gurraacha akka mataa namaa kanaan ifi waan hin godhin ammaas firraan buqqisin yoonii fi godhellee diimaadhaan haa godhuu hija. Man minkum yuriidu najaata namni guutumattuu najaa ka barbaadu ta'e arraba isaa haa tiifatuu hija badii balleessaa isaa irratti haa booyuu hija. Man minkum yuriidu an yamsii waqad zahzaha nafsahu an innaari namni haala ibiddarraa fagaateen guyyaan kun haa aduun naaseentuu ka barbaadu ta'e ammaa halkan kan ammaas haala ibiddarraa fagaateen haa naa bariituu ka barbaadu ta'e qaamni isaa kun humna 360 irraa uumamee haa if beeku sun hundarraa rabbiin sadaqaa kannuudha barbaada haa beeku sun irraa rakaa lamaan duhaa diggee haa beeku. Subhaanallahi walhamdulillahi walaa ilaaha illallah wallahu akbar jee zikrii godhee toltuudhaan nama ajajee hamtuurraa nama dhorkee qoree takkaa fi waan akka lafeedhaa takka yookaan waan akka udaanii takka waan karaarra taa'u dhagaa haa ta'u karaarra achi darbuudhaaf gahaa haa beeku jaalal. Ammas yaa obboleeyyan, man minkum yuriidu ajra alcaamil saalih, nama akka dalagi dalaga akka namni dalageetiin harkadhaaf namni deemu nama soommane sun haa soommana fursiisu. Ammas nama qabsaa'uudhaa deemu haa gartee gaakunoo gaggeessu yookaan warra isaa keessatti akka gaariidhaan haa hafuufiija. Man minkum yuriidu an yaquuma min majlisi, namni bakka takkaa taa'ee haasa'ee bakka sun keessatti tan gootii heddummaate tan diliin heddummaate haa dilii rabbiin asitti dalagamte na araaramuu namni barbaadu, subhaanaka allaahumma wa bihamdika ashhadu an laa ilaaha illaa anta astaghfiruka wa atuubu ilayka jee zikrii tana godhee bakka sun haa ka'uuhiija. Namni badii balleessaan isaa yoon fi hamma hin hoomacha bishaan bahar takka taate rabbiin aanaa dhiisuu ka barbaadu ta'e, subhaanallahi wa bihamdihi tana taraa 100 haa ja'uuhiija. Namni rasuula rabbiititti alayhi salaatu wassalaamii guyyaa qiyaamaa dhiheeffamuu ka barbaadu ta'e, arra nagaa rahmata isarra buusuu haa heddummeessu, keessattuu guyyaa jumaadha akkaan haa heddummeessu, haala isaatiis haala amala isaatiis haa sirreeffatee akka gaariidhaan namaa wajjin hin jiraatu hiije. Namni rabbiin haana ol fuudhuu barbaadu haa if qaqqabuuja. Namni immaas irra caalaa namaa ta'uu barbaadu salaantaa haa guunii fi namattiin dhufe haa salaantaan nama eegaluu hiija. Namni rabbiin ibiddarraa isa bilisoomsuu jaalate immaas nama muslimaa tokko haa bilisoomsuu hiija. Namni rabbiin guyyaa qiyaamaadhaa taajul karaamaa kalooytaa jaamtu kalooytaa gartee gaakunoo kabajaadhaa tajaamtu haan akkaa'uu barbaadu rabbiif jecha haa nama muslimaa tokko intala isaa fuusisuu hiija nama dhaba. ومن قرأ القرآن نمن ماس قرآن قرأ قرآن خنا برته گویا قیامت ربین هذا عباسا اماس خلویتا لمتن افتینتو تن افتینni takkaa siiraa aduurra caaltu tan akka aduudhaa tana ogusa tanatti kaayaa je qaamaas akkasuma faaya tokkichisaa duniyaa tanarra caalutti kannaa je. من منكم يريد أن يرتع في رياض الجنة فعليه بحلق الذكر. نمني أبلي ينشف جنة خيس ويا قيامة دادو فربادو أران تنكونو بك ذكري دا بك عبادة ربي بك نمني ربي تدبتو خنا هادو فوجا. من منكم يريد وصية الله للأولين والآخرين، نمني دامس ربي ور دري ور بوداتي دامين دامس سنتين دلغ جو سودا ربي ها قباتوجا. نمني ربي دعاء نا قبلو جو وكان دعاء جبيسو قبجا. guutumattuu namni jannata barbaadu shahadaa lamaan haa jabeessu, salaata shanan haa jabeessu, akkasuma ramadaana haa jabeessu, zakkaadhaa fi hajjii qulqulluu jazaasiidhaa galannisiidhaa jannata maleen taarija. ومن شهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأن محمدا عبده ورسوله وأن عيسى عبد الله ورسوله وكلمته ألقاها إلى مريم وروح منه والجنة حق والنار حق أدخله الله على ما كان من الأمل. guutumattuu kini jedhu laal argama rabbi alayhi salaatu wasalaam akkam jecha gabbaramaan haqaa rabbii tokkicha malee hin jiru jecha, nabi Muhammad gabricha isaatii ergamaa isaatii jecha, Ciisaanis gabricha isaatii ergamaa isaatii jecha, jecha rabbii kun tahi kaja'u santu gama Maryamaadhaa darbee sanumaanii ruuhee rabbiitiin inni uumame jecha, jannaniinis dhugaadha ibiddiinis dhugaadha jecha namni dhugoomse. Namni kun gurtee gaakunoo jannatanuma seenaa ja. وفي الحديث قال صلى الله عليه وسلم ارجما ربي كنجي سيد الاستغفار، نمني أرارم ربي قد بربادم كنو غفتاسا غفتا استغفارا خنا جبيسا جا. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت أعوذ بك من شر ما صنعت أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. دعاء تنها جبيسو هيجا دعاء تنمال جچورا فان كينيت اللهم أنت ربي اللهم يا الله أتبر ربي غيا لا إله إلا أنت سمالي قبرمانا كانجرو خلقتني براتنا أومت أني قبر جاهن كيتي وأنا على عهدك وهما ترنا خيس وهما رب اللمنا نيت سن الرانجر توحيد الرانجر ووعدك ماز وهما تنا بلما قوت سن نيجتشو نجر جنة مخيتي نيجتشو نجر همان دندول أعوذ بك من شر ما صنعت حمتوران دلقهم دراو يا ربي وسمغن أبوء لك بنعمتك علي وأنا تنا قوت اللي أم في الرتين فردانين بيخ أما تقسم بديدان دلقيسنين بيخ فاغفر لي يا ربي ونا أرارم فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت قدلين ما أرارم سمالين جروهي سيدني استغفارا قفتان استغفارا غنوخنا أرارم ربي خرج رايتو نمني دعائي تنجيلال استغفارا نمني كره نمني قرتي هقاني في قلقلا نمني كره حال قلبي ساتي يقنسون نمني كره اي حال قنسو في ديو ورم جنتاتي يرجم ربي عليه الصلاة والسلام. أما namni ganama qaree namni ganama akkana qaree guyyaa sun keessa du'e inni warruma jannataatii jee duuba haala qalbii isaatiin yakkan sun. كل منا والله أيها الإخوة يريد ذلك نهندنو بليان كي تنا نمن فين وهجرا نجرا نمن تنم فين ميوا ربين جو هذا كيفن إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات إنا لا نضيع أجر من أحسن عملا أولئك لهم جنات عدن تجري من تحتها الأنهار يحلون فيها من أساور من ذهب ويلبسون ثيابا خضرا من سندس واستبرق متكئين فيها على الأرائك نعم الثواب وحسنت مرتفقا. أكن جاء رب العزة سبحانه وتعالى إن الذين آمنوا جال رب أمني الديمان جولا لسكيزت أمني الديران جو ورّي فوق ججار ورّي تجار جولا رب نسكيزت maqaa nama hunda wali qabatuun yaama namuma mataa isaatii amane nama amantii isaa tolfate hunda ka wali qabatuun yaama talaal akkam jedha yaa ummata arabaan jedhu garas keessatti yaa ayyo inna alladhiina aamanuu jalaal warri amantii isaa guuttate warri rabbii isaatti amane وعملوا الصالحات أمنوا قفامتي خهجيدانس وأنا من تنسل الرافيت ملس إنا لا نضيع أجر من أحسن عملا نوتي نما تلتو نما دلقا تولش hojii dalagaa isaa takka irraan hadiyyeessinuu jedha. Hadiyyeessuu dhiisee ammasuma qofaa'uun kan nuuf jedhecha jechaa goone kanninaati. Ulaa'ika lahum jannaatu adnin jedha. Ummata sun jannata maqaansaa adnii jedhamu jiraafi. Tajri min tahtihimul anhaar kan hoggaa isaan fooqii jannataa irra jiraatan jala qallaalee siidhaatii laggeen jannataa yaatu jedha. Kan achi keessatti uwwifaman jalaal kirkillee ziqee irraa taate kan uwwifaman jedha. Ammaas kan uwwifaman huccuu magariisa. Gartee gaafunoo faaya hahaphiidhaa fi fufurdaarraa ta'e akkuma xabiyaan namaa feetuttuu jedha. Muttaki'iina fiihaa alal araa'ik achi keessa namuu siree jannataa tanarratti hirkata jedha. Nicma sawaabu jaabar rabbiin alla galanni guyyaa sunii waa toleehii jaabar. Waxasunat murtafaqaa jedha. hujii dalagaan kan ta'e kana sawaaba sii taatee sii dhufuun tunis waa tolteehii jedha. وفي صحيح مسلم عن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال من يدخل الجنة ينعم ولا ييأس ولا تبلى ثيابه ولا يفنى شبابه في الجنة ما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب بشر. أكن جاء رسول كن عليه الصلاة والسلام برنامج جنة سين جنة خيسا نما كنني كننين الراد دنجتوجا huccuun isaatilleen hin dhumtuu dargaggummaan isaa shabaabummaan isaa sunilleen irraan deemtuuja. Jannata keessa waan takkaa ijji namaan harkinii jira, waan gurri namaan dhagayinii jira, ammas waan takkaa qalbii ilma namaarra hin dhufinii jira. Ayyuha shabaab, yaa shabaaba islaamaa, yaa shabaaba iimaanaa, yaa shabaaba qur'aanaa, yaa hafazata kitaabillaahi, yaa warri kitaaba rabbii ka eeguudhaa taa'u, yaa waardiyaa kitaabaa, warri kitaaba rabbii eeguudhaa taa'u isinuma. Mee waliin asirra dhaamsa maayyirratti isinii himu eega waa'ee jannataa tana dubbanneen boodatti ammaas tanumatti aansuudhaan xiqqashoo wanni boodarra isinii fidu osooniif hin jecha kiyyarraan baaneen duratti karaa rabbii kanarra sabaata ta'uudha. Ammaas dila meeshaadhaa kan akkana dubbanne tana wanni namaa wali qabu maal yooniif isin jaan sabaata laal. Sabaanni kun ziqiidha. Rabbiin akkini jedhu inna alladhiina qaaluu rabbuna allah summa istaqaamuu تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. أكن يتين جلال إن الذين آمنوا جاب الرب ور أمنتي قبتيجا ور إسلامنا قبتيجا ور إحسان قبتيجا قوتمتو قرآن ربي جل هردوفي دوبا ثم استقاموا جلال ربي شرطي بكسن كايفي كان دوبا أمنتي سن الردى أبتي جلال ummata sun guyyaadha isaan du'a maleekaan irra buuteeti waa lamaan isaan gammachiiftii jedha. Wanni lamaan maal jennaan fuulduraaf hin sodaatinaa if boodaaf hin yaaddaa'inaa ittiin jedhan. Ta fuulduraatiifis bakkatti deemtaniin isin duraan nagaya. Taanis taanaan rabbii jiraaf ka isinii jiraachise suni haaskaa keessanii fi nama isin biraa yaadanis jiraaf. Ta if boodaatiin yaaddaa'inaa ta if duraatiif hin sodaatinaadhaa ittiin jedhe. Istiqaamaa tana duuba maaltu irraa nama sossoosaa jennu laal. Wanni irraa nama sossoosu fadhii jaalala hawaa tanarraa nama sossoosa duuba. Akkini jawlaala diisa keessatti malaayikaan nama dargaggeessaa nama shabaabate ka ibaadaa rabbii jabeessu ni ajaa'ibdi jala. Maaliif fi ajaa'ibdi? Waan hedduu sheexaanni isatti gama isaa kana deemu waan sheexaanni isaa kana bira dhufee jallisuu barbaadu waan ammas yeroon gartee wanni maasiyaadhaan nama yaamu isaan kana keessatti humnaa hoggaadhaan jirtu sunii fi malaayikaan ajaa'ibdi jaabar. Kitaaba Talbiis Ibliis jaamu keessatti kini jedhe inna li ibliisa shayxaana yuqaalu lahu qabqab jaabar. Ibliis kun shayxaana tokko qaba jee kan maqaa isaa qabqab jeniin. Amata 40 lulluuqqachiisee jee biirumaa fi farshoodhaan. Hoggaam kaayijaan jee dalagaadhatti hoggaadha geggeessa karaa rabbii qabate arke. Intala dubraata karaa rabbii qabate arke. Yaa qabqab jaani jee. Waniin ani amata 40 si lulluuqqachiiseef hakkaraa kanaa kayii qabi gaamma jaani jee duuba. Qabqab suniin nama dargaggeessa ta'e jala deema. Saniifuu namni dargaggeessa ta'e bakka fadhiidhaa tanaan nama butaa akka ifeeytan hammanaan isin dhaamaa amaanaa rabbii. Wanni ammaas bakka tana yaadattan waa'ee bakka fadhiidhaa tanin jiru tanatti ishqii waan jaamu jaalala wasana baate kan jaamu waan jaamurraa inni si yaadachiisa. Gurbaa tokkootu jangaaf tokko intala takka jaalatee jaala. Intala tan hoggaaniif jaalate. Intaltinis ni bareeddi. Maasha Allah bargaa bareedinaa miti waan akkana jenni silaa namaa himanii miti duuba. Isa intala kana bareeddu tana jaalatee jaalatee jaalateeti ka'ee intala tana dubbise. Warra keenya dhaqee abbaa kiyya dhaqee dubbise jetteen. Hoggaadha abbaa dhaqee abbaan duruutiin guduunfaa namaa fiike namaa si dura jimaa fidete hin taatu jeen intalti. Akkasitti deebi'ee hogguuniif intalti kana dhageesse intaltinis gurbaa kana jaalattee jirti. Hogguu kana waraqaatti barreessitee maal jetteen eega abbaan kiyya tolaan siif na kannuu dide akka inni dirqiidhaan funyaan lafa rigamanii ana tana siif kannu akkas goona akkami jetteen. Akkami jennaan kootu gizeedha namni hin jirre yeroo namni hin jirre mana keetiin na yaami. Yookaan anaa yeroodha warri keenya manaan argamne kaati biyya magaalaa deemtu abbaan kiyya ooyiruu deemu gizee akkasii suniin siyaama atummaan koo jetteen tuba. Hogguu kana jeen akkasitti hogguunii fi nuti wal agarree wal balleessineen boodatti dirqiidhaafuu walii intaltina irratti ulfooytee ji'ee siif ni kaana godhaa jetteen. Hogguu kana waraqaa laalee imimmaan bubuuse waraqaa biraa barreesseef maal ji'een laal. Haaya jeen kunne namuu ifitti gallaaluu qaba sammuu keessatti dhiiroo silaa akki sun na dhufe niin awwaadhamooni hoo waraqaa deebisaa akka gurbaan kun deebiseef hin deebisaa jee dargaggeessi ee shabaabni bakka tana gayyaaduudha qaba. Waraqaa as fuudheetuma maal jeen assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu ukhti jeen obboleettii too jeen dhaamsi kan keetiif waraqaan dandeetillee na dhufte silaa akka ateetti sun addunyaarraa furmaata ammoo wanni irra dhoorku naaran talazza ibidda belbeltu suniin na dhoorka jeen duuba. Ammas qananii jiruu addunyaadhaa ta dhumtu suniin qananii akhiraadhaa tan hin dhumne sun dhabuudhaan na dhoorkaa jeen duuba. Arraaf dhabeetuma akkuma rabbiin na dhoorketti tanuma jannata keessaa eeggachuudhaan narra jiraa jeen. Wassalaam nageetti jeetuma itti katabe. Hogguu waraqaan itti dheeyte intalti ni laalte. Duruu bakka itti wal qunnamanii fi tana tana tottolchitee jelaal intalti jirti. Waraqaa irratti haa yeroo kanaa haa walitti dhufnu eeggatte malee waan biraan eegganne beek. Waraqaas qabdee qaraanaan akkasuma imimmaan gallakkifte jeesiinis. Duruu sodaa rabbii rabbiin ammasuma keessatti darbee. Hogguu kana jettee jee kan jaalalti akkana jirtuu tun isa jirtummaas akkasii wajjin ibidda hin irraanfatinii mi gurbaan kun jannataas hin irraanfatinii mi aniis ibidda sun irraanfachuu dhabuun natti haqa jannata sun natti irraanfachuu dhabuun natti haqa jetteetuma hogguusumarraa kaatee laga dheeyte wadda'atte dhiqatte xaharatte miicatte salaata siidhaa eegalte jee achi quraanaas eegalte jee ammoo jaalalti gurbaa kanaatu hin irraan oolle jee halkanii guyyaatuma deemti jee. Osuma jaalaluma kana gurbuma kana jaalattu duute jedhu bantalte. Mee gallaala. Hoggaadha duute duuba ka'ee janaazaa siidhaa dhaqe jedhe. Janaazaan salaatanii ganti gaa walumatti wallaadhaami hogguun fi qabrii dhaqanii awwaalan uummanni yaa'e. Inni qabrii sun duuba irraa hin galle irra hafee jiru gurbaan kun. Irra hafee irraa boo'e jedhu. Hoggaan fi boo'e. Awwa rabbi rahmata haa godhu gaa yaa rabbi rahmata godhiif. Intalti tun kan akkasin na jaalattu kaniin anis jaaladhu warrummaan isaanii addaan dhorke. Yaa rabbi ogaa rahmata godhiif jeeti boboo'ee jedhe. Isumaa boo'ee rabbiin hirriiba irra darbe jee bakka sunitti. Hirriiba hoggaan irra darbe ni rafe jedhe. Hoggaadha rafe. Manaamumaan qabrii sun irratti guuzuma jannata keessatti isii arke jiru. Isii kam isii kophee jannataa laal tan akkana ol kakaatu tana kan. Tana kaayyattee laal shaanxaa jannataa kana kaayyattee wayin siima qalama jannataa kana dibattee raasuteel jannataa tokko guddaa maqaan isaa Firdoosii jedhama. San keessa teessee ijoollonni jannata keessaa ka warri gartee bi'akwaabiin waa jee rabbiin dubbate san kookaa janna ziqayaa kana fidanii irra naannawanii kanatti maal feete jedhanii kookaa jannata keessaatii fi faantaa jannata keessaa kanaan isiidha akkana kaddaman kana arke jemma gurbaan. Hogguu kana yaa habiibatii jeeni jedhe yaa jaalallee tiyya yaa midhaan onnee tiyyaa yaadasii ija tiyyaa jeeni jedhe ati duruu as dhuftee jeeni jedhe ee bar dhufee jetteeni jedhe alla duruu dhuftee ee mee maaliif jirta waan itti jiru harkaan irra duufee taa'ee chilaale kaayatteen jedhe hogguu kana jannata keessa chilaalaale duubati maal rabbiin maal siin jeennan ber sababa waraqaa ati dhiyoo naa katabde sun sababa sun inni jannata seente rabbiin naa jee duubaati ka rabbiin sababaa kiyyaan si toobachiise Ati anuma irraanfattee rabbii kan kee bira jennaan aboo akkamittiin si irraanfadha jettee yoon an si irraanfadhe waa namnummaan galata namaatu hin beeku. Rabbi bira si dubbadheetiin laal yaa rabbi yoo gurbaa sunii fi ana walii kan warra keenyaan nu dhoorke kaniin ani akkanatti hamtuu irraa barbaadee hamtuu sun kanaan ayyamin waraqaan naa werreesseen anummaa nu ibaadaa tana qabadhee ta'uu badde yaa rabbi yoo walin nuuf idiin jeeni jennaan duuba rabbii yoomi ballame jennaan akkam siin jeennaan siifin kana naan jeennaan akkasumatti itti cicee jee manaamaan hoggaan itti cicee dhaabu gaa'etteen addunyaa irratti hin jirjirre ammaas hin jirjirini. Maali duraanuu jirjira maaltu sun dhorke amma jirjira jirjirte duuba akka biree amma rabbii kanneen meellaan hin geenye jetteen guyyaa torbaate meelaan akkasitti ammoo wanni inni si dhaammadhu jetteen sujuuda sujuuda sun naa heddummeessee jettee wanni guddoon naan harkatan sujuuda mahariin laal mahariin kiyya sujuuda sujuuduma heddummeessi bikkasrati sujuudi jechuu bar sujuuduma na heddummeessu naa gargaarii jettee lubbuu teeti irratti ati boo gurbaanni kee osoo ni fi halkanii guyyaa rafin ka guyyaa torbaa silattuu naa hafee mijee osoo ni fi ibaadaa godhu osoo ni fi ibaadaa godhu itti guyyaan torban keenyaan du'e je maasha Allah mee gallaala obboleeyyan nama qalbii keessa imaanni gesseeneef akkas ta duniyaadhaa hin harku ta aakhiraadhaa malee hin harku jechuudha. Suneefuu dargaggeeyyii sheexaana isin jala jeemu kanaas firraa beeytanii akka jabaataniin isinii dhaama muhaadaraan teenya dhiifama dheeraachuudha wajjiniin insha Allah fuulduraaf tanumarratti gaaf tokkommaas akkanumatti jabaatanii anilleen isinii dhiyaadhe waan arraaf dubbachuudhaan yeroo nu dheeraattu magaalaa ibiddaa waan jedhamu magaalaa ibiddaa jechuun waan ibiddaa nama naqu sunis beekuun barbaachisaadha akkana moo akkanaa miti. Eegaa rabbiin quraana keessa jannataas dubbatee ibiddaas dubbata jannataas dubbatee ibiddaas dubbata moo akkamre kana dura jala akkasitti waraabbattaniis jalaa dhaggeeffattanii ittiis dalagattanii anis rabbiillee naa kadhattanii anillee rabbiis isinii kadhadhe jabaannee akkasitti chiin boodetti insha Allah sun boodaan waliif finna hamma wal qunnamnutti Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi Allahumma a'idna min sharri nufusina wa min sharri shaytaani wa min sharri al-hawa wa min sharri ad-dunya wa atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Obboleewwan keenya mee bakkuma jirtanitti qalbiidhaan naa caqasaa shaqamsaa dhaaba.